jettuun haadha ilmoota toosiin jettuun jara keenya albeetti baafatee bakka meeqa akkas godhe jechuudha. Inni galee namitti guddoo sana jechuudha. Ijaasaa buusanii birrii irraa dhabuudhaan. Wallaahi dhiirri arge wanni isin godhaa jirtan. Wanni isin dhalaa irra godhaa jirtan. Waan baay'ee nama qaanfachiisullee yoo ammoo ta'anii warra na ajaa'ibu kana ijoollee maal argee kan akka bahee bar Oromoon dhalaa fitte. Dhiira harargeetii biddaan kan ajaa'ibe. Warri yeroo kaan asirra bahee iyyuu fakkeenya fudduu shamaraa tokko yoo gabbaate dheengaddaa amma gaafa Nasraa fi Maakin akkasitti lolli sun ka'ee jedhe sanii gadi baatee nama gurguddaan baratte akkamitti shamara ta'e salphisa jedhanii dubbatan. Rakkoo miti daabboon namaa gadi ba'uun salphinaa miti. Bartaan alaa fudhatanii harree butuufe san. Maaliif? Harree eessa kutanii warri mirga dubartootaa yookaan eessa kutu. Haata jettu sun amma nu mirga dubartootaatiif dhaabanne maaliif taane warri biyya alaa warra biyya keessaa guutuu jedhan sii galee miti. Ujoollee tana osoo karama rasaasa mootummaatiin kaduutu taate kara barbaadden duute jedhanii amansiisuu yoo yaalan dhugaa san baasanii uummata asirraa sagalee ta'uu kana fakkeenyaa fi Imrishaa fi Boonaa Baalee kana fa'aa hedduu galatoofadha. Wallaahi aziim ijoolleen tuni har'aa miti akka gaafa awwalaa sanirraa sagalee ta'uu eegalte. Biyyaatu turte miidiyaa kanarratti sii galee namni dhaga'u tokko dhabame yoo ati gadi baate fakkeenya bara yoo abbaan iyya tollaa namaa birmata jedhanii bara. Silaa namni gabbayee tirii waan kana irraa dubbachuudha qabu ijoollee ganda sanii dhalate. Nama lafa sanillee keessa beeku nama namallee beeku amma namni walirra waa beekan amma akkoo naannoo biyya dhalate sani. Dhageef. Usmee dubbiin ta'e ilaalamma deengadda. Uummanni kuni bar guutumatti walaa giiftararraa hanga gartee dhiiraa dhalaan isaanii fakkeessituudha. Anaaf beekame hudduu isaanii. Kunoo abbaan fedhe waan fedhe haanaan jiru anaatu beeka. Fakkeessituudha. Dhalaarraa hanga dhiiraatti amma deengadda. Warri akka Haborashiidaa warri akka mirga dubartootaa falmee jiru sani dantaa feemasummaa ta'uuf bakka gartee holoo gurguddaa seenuu fi afaan banan. Dhageeffadhu. Arra mee eessa jirti? Nasraa Gursum eessa jirti arra? Maayikiin eessa jirti arra? Maaliif maayikiin amma deengaddaa asliin dubbannaan gabbaatee waa'ee mucayyoo tanaa dubbatti. Arran dubbattu immoo waa'ee mucayyoo tanaa. Gabbaatee mana banattee hin dubbattu hin duuti malee. Nasraa Gursum hin dubbattu. Haborashiidaan dhaabbata shamaraati ta'ettu hin dubbattu. Viidiyoo kana ni garanii ni garan. Ajandaa bakka guddaa bakka namoonni gurguddaan irraa haasa'a. Feemasa ta'uudhaaf. Geestii keessa ol seenanii muutii godhatanii rafan malee wanni isaan kijiba fakkeessituu ka ummata shuraaqa kanaan agarree walla. Anaatutti hima. Ummata qorqorroo ummata du'aa bakka namni irraa goo'u dhaqeetuma geestii seeneetuma afaan banu nagaya. Waan isan naayinee fi waan isan hin galchine keessa seeneetuma geestii namaatirra ol ba'ee bakka namaa 2003 irratti afaan banu malee arra maaliif hin dubbanne hanga Habarsoonii fi anii fi Usmeen asirraa miskiina tanaaf dubbannu kana. Warri barana deengadda giiftaroota hudduu wallaalanii ijaa beesanii mee eessa mirgi dubartoota eessa kutu. Amma eessa seenan? Nasraa Gursum maaliif gabbaatee hin dubbatin dubartiidha? Maayikiin maaliif hin dubbatin gabbaatee? Moo hanga asliin dhufee dura gabbahee intala san jawuu eeganii moo mirga dubartoota aslii kabachiisaa jira keenya? Mee waan dana naa himaa barna dhibdii bara. Ummata fakkeessa. Ummata du'aa fi amantummaan qaba. Ka ajandaa namaa booda deebee ajandaa dubbatu. Ka gabbee fi amanee waan takkan goone ummata dhamaa wallahi ummata dhiiraa dhalaa ummata kanaan agarre wallahi. Fakkeessaa ummata du'aa. Qorqorroo yoo jedhu ummata harargee kana wallahi walii gabbaan. Maali boo ummanni jiniin akkana. Abboona ila arraba hawaasa guddaaf osoo hin taane akka ummanni harargee rakkoo qaban balaanatti dhufe kanarraa kaka'e argeen. Ila dhugaa dubbannaami. Akka ummanni harargee ilmoo isaan keessaa baate irratti yoo gatti gabbaaftee ati waan bar viidiyoo hin jiru mucattii ulfi garaan hagana ga'u itti fidee gaafa isiin deettee harmi kun dhiitahee dhoohe harmi kun dhoohe mana muniiraatitti dhaqee gastii mucattii viidiyoon gartee akkanarratti manni hin gubanne daqiiqaa muraasatti argisiisee mucattii tan ija ofiitiin namni argu namni 450 gachaa gaafa san. Wanni jiru maali ammallee qabxii ijoo waliif nahuu wanni jedhamu negatiifa keessa jirtanii. Bifa waliin nahuu na argaa jaalata namni ani argee jara kenna namni na argaa maa sila qooyi namni rabbiif jiraata namaaf jiraata yeroo ammaa namni namaaf jiraatu qofat deebi sigale namaaf jiraale meemuuti godhadhu asha namni nama qofaaf jiraatutu akka deebi'e hubannee jirra ijaan argaa jirra bara namni nama qofaaf jiraatu deebi'e bakka dhugumatti rabbiif jiraatuun waan dhugaa takka irratti hojjetuuf namni dirqama gartee gabbahee nama Habarsoo jejuu qaba Habarsoo leenca akkanaati bakka maqaa barbaada namni garuu dhugaan bakka jiru san dhaqee dhugaadhaaf dhugaa hojjetu irratti zeero
yoo arge si ciratu keessattuu ka Saudii kana karaa kana dalagatu jedhana waliin beeyna ataqirraa eegalee mee nama ataqiin keessatti maqaa isaan beeyta ammati afarsoo si ta'e hin beeyta ataqitti kaaga gartee hadhaa ijoollee ataqii cinqeetiin halkanii guyyaa ijoollee karaa deemtu gogaarraa baafataa jiru reessaati achirraa qabeellaa haga gartee waadii dawaasiftanatti wallaahi billaahi jedhana zulmii guddaa keessa ka jiru uummata kan nama miidhuu keessatti caala namuma isaanii midhamillee. Atakiin dhagaye bishaan irraa hanga achii qofa fidee bar 70 gaafata yookaan hin ajjeesa ibidda itti naqee abbo. Useen maabara amma umee maqaa dhooyi namaan waan akkanisa amma useen maabaraa deengaddaa boona mucaa nama deengaddaa suni harka useen maabaraati jedhan qaammaan Tigiree jedhee hime sun mucaa amma kun. Wallahi billahi Tigireen takka hin jirtu. Useen maabaraati ka Tigiree qabe jenneen wal achitti Yamanii walii galanii obboleessoo 70 yoo irraan bu'iin mucaan sun hin du'a. Fuulli isaa hin jijjiirama, ibiddaan hin jijjiirama, laasii itti guba, gaazii itti naqa. Abboo maali uummanummaan akkanaa? Wallaahi. Maal abboo? Sanuu mar bishaan irraa ijoollee guyyaa 2-3 deemte fa'aa qabanii birtama haa takka jala geette. Wallaahi. Dhiira dhiisimee dhiira haa godhaniifillee homaa rakkoo hin qabu. Garuu dhalaa akkanatti ajjeesuun kun jara kenna. Wallaahi baay'ee tokko ijoolleen argee dhalaa ajjeesuudhaaf kusadha. Wallaahi. Maati bar isaanii iyyuu miti bar Imraan ilaamati warra biyya namaa kana dhiisii iyyume. Deengadduma mucattii akkas bareeddu haadha ilmoo namaa gaaza itti naqanii jira kenna gaaza fuula isii jijjiiranii intala san gaafa intarvii godhan argitanii jirtanii. Akkasi gaaza saniin fuula jijjiiree mucaan kun dirree madawaa keessa dalagataa hin jenne makiin deengaddu. Akkas hin jenne. Dhugatti warri itti gaafatamummaa qabdan sabboo biyya keessa jira ergeedha warra jooboolota dubartiitummaa waa'ee dubartii qabdan wallaahi ijoolleen harargee hir'ina guddaa qabdanii irratti hojjedhaan aganuma isinin jedhe ijoolleen harargee waan kanarratti hir'ina qabdanii ofii keessanii mana keessan banadhaa kan isin irratti duulaa jirru miti nu dhugaa agarree dubartii Oromoo nu bira dhuftee dubartiin dhalattu harargee waliin miidhamnee dhukkubsannee galmaan geenne. Akkasuma isin ofii wal miidhaa jirtanii waan kanarratti uumaa keessanii mana baradhaati osoo namni isin dulle irratti hojjedha. Afarso amma dura isinitti maan turrean uummanni kun faarsee bulaadhaa fakkee isaadhaa ifii waliin jaalatanii ifii waa waliin godhanii bakka feemasootaa dhaqanii waa kannuu malee miskiina kanaa waan gargaaranii amma dura yeroo hunda isinumaan jechaan turre geessi hundarratti. Rakkoon isaanii guddaan barumsa dhabuudha waan barumsa hin qabneef gadi banii akkanatti ilmaan namaa akka bineensaatti nyaatu jiran. Barumsa hin qabanii beektaa ijoollee calma jettee kadhattee akka horiitti yaatu waan taateef calma jettee gabbaatee akka bineensaatti nama nyaachuu jirti. Ijoollee kanneen yoo dhoowwan haa dhoowwani. Yookaan immoo namuu beekee namni deebisanii. Humnaan dadhabdee dhaga'i nadhii gammadaa waan akkasii yaadachiisa wamadiyoo kana. Mucattiin sun otoo nama jabduu ta'uu baatte akka isaan haasaniif fooqarraaf darbite immoo hin darbine akka ijoolleen argetti duulaniif makii asliin garaa godhe. Achi baasee akkana godha waan meeqa irratti oofaa turan jechuudha. Aslii nagaan haadha abbaa ijoollee agartee ummuseenaa namitti kabajamtuu sana qabu fuudhanii maqaa san guutuu irra kaayanii baatii meeqa arrabsaa turan. Siree irra jalaa taa'an, maalii irra taa'an, kursii irra taa'an, siree irra taa'anii Oromoo gargaaran. Eeshaasaa boodiiraa. Wallaahi eeshaasaa miqqanyummaan kana mara gahee deengadduma gurbaan turuun badduu jedhaniin kun. Deemi haadha teessa xuxxoo hodhi maalii hodhi burqaa marti namni guddaan barabboo nama guddaa burqaan sun fa'amee nama guddaadha. Mucattii daa'ima sana akkasii odoo hadda harargee bira raatte wallaahi yoona duute qabriin isiitu marga baafte na amanne wallaahi. Isiin biyyaa ba'uu malee barumsa maal baratte dhattee ganna lama geette akka ilmoo bineensaati muka laaltee lafa badde achi booda ilmi namaa maalidha dhalli namaa maalidha waan irraa mee maal jedhanii obboleessoo dhalaa ajjeesanii mukatti darbanii a'uuzu billahi dhalaa maaltu ajjeesee. Sadii takkittiin bara homaa miti lama homaa miti sadii homaa miti jara kenna gizee meeqa deebita yaaki wallahi deengadda dhalaa mana tokkotti waliin qabanii hudduu addaan qaba dhodhanii huccuu irraa yaasanii viidiyoo irraa waraabanii gadhiisan jechuudha. Maa boo diinummaan kun marti kana sab'iinaa dattu maa akkana si gurraachette muxxeen jedhanii wallahi viidiyoo san qabna jechuudha haga ammaa qabna dhiiraa argeetti akkas godha. Sigalee qabattoo ofirraa yaasanii ibadde yoo isii waliin qabattu addaan bani kana maa waliin qabda gurraacha sab'iinaa dattu. Ma abboo maali isin goote dhalaa rabbi yeri maal abboo diinummaan kun marti maali diinni kun diinaa isin diinaa ilma wallaahi billaahi wanni akka dhiira harargee diinaa hin jiru Oromoo keessatti diina dhalaati mee dhuguma lubbuu qabdanii muniiraa fi kuullee ajjeesaa dhaqaa wallahi haa duutu maa isaan nama xiqqishoo humna jabeeffate ajjeesan ijoollee xiqqishoo tana waliin guuranii tadeen gadda viidiyoo irraa waraabanillee ijoollee xiqqishoo takka wallahi
warra akka muniiraa kunniin fa'aa muka huddutti suuqaniin beeyti ittiin kalooytu si galee warra akka kuullee Yusuf kunniin fa'aa ofirraa dhoorgan eengadda intaluma takka ta'amma harma asirraa sukkuumaa turte biiftuu sanii biyya Ameerikaa geessan jedhanii gosa isii gaafatanii dhiisan mucattii biyya Saudi Arabiyaatti dalagattu galchanii wallahi biiftuu sanii ati Ameerikaa oofna jedhanii fuudhanii Ameerikaa oofna jedhanii fuudhanii gosa isii gaafatanii gatan jechuudha. Hagana uummanni argee walii dabdan hagana dhalaa irratti waan guddaa wanjala gurguddaa dalaydan wallahi har'a makiin odoo aslii bira jiraatu baatte ummuseenaa fi aslii rabbi umrii haadheeressu osoo achi jiraatu baatte ijoollee argee bira jiraatte yoo nama Masrii keessatti hin awwaalamtu isiillee tama darbamtu wallahi tama darbamtu makiillee odoo achi jiraatte maa deengatti durum badduun haadha kee mucattii takkaa namni haadha isii arrabseen beenu ijoollee maal argeettu haadha isii arrabseemi takkaa Oromoon biraa makii haadha kee jedheeniin beeka isiiyyuu arrabsan ni kabajan jechuu wallahi ni arrabsan hin arrabsan Oromoon biraa makii hin kabajan garuu